Itiyoophiyaan anniisaa horka lafa keessaa yookaan ji'otermaalii irraa anniisaa elektirikaa meeggaawaatti 10,000 ol humna maddisiisuu danda'u qabdi jedhame. Itiyoophiyaa keessatti piroojektiin anniisaa elektirikaa horka lafa keessaa maddisiisuu danda'u hanga yoonaatti kan Tulluu Mooyyee dabalatee iddoowwan 6 hojiin ijaarsaa fi yaalii elektirikaa maddisiisuu eegaleera. Kanneen keessaa anniisaa elektirikaa horka lafa keessaa maddisiisuu yookaan ji'otermaal inerjii kan Tulluu Mooyyee godina Arsii aanaa Itoosaa keessatti argamu hojii ijaarsa isaa eegaleera. Piroojektii kana ijaaruufis waliigalteen kaampaanii ji'otermaalii Tulluu Mooyyee yookaan TMGO muddee bara 2017 akka lakkoofsa Awurooppaatti hundeeffame waliigaltee kaampaanichaa bittaa fi ijaarsa humna elektirikaa mootummaa Itiyoophiyaa waliin mallatteesse. Marsaa lamaan piroojektii hurka lafa keessaa irraa elektirikaa maddisiisu ijaarsi isaa eegalame kana anniisaa elektirikaa meeggaawaatti 150 maddisiifama jedhan. Ministeera bishaanii jallisii fi anniisaatti daayireektarii daayireektoreetii ji'otermaalaa obbo Tasfaayee Kaasaa qabeenya ji'otermaalii yookaan hurka lafa keessaa biyyattiin qabdurraa anniisaa maddisiisuun fayyadamaa akka ta'uuf hojjetamaa jiru hunduu tumsoo akka qabus dhamaniiru. Biyyi keenya gara fuula duraatti kana caalaa humna elektirikaa akka fayyadamtuuf humna qabnu hunda fayyadamuun ni hojjenna. Rakkoo humna ibsaa biyyitti furuuf bishaanitti aanee hurka lafa keessatti fayyadamna. Kanaaf hunduu tumsuu qaba. Hojii ji'otermaalaa beekumsaa fi maallaqa guddaa gaafaturraa biyyattiin fayyadamaa akka taatuuf humna qaban hundaan kan hojjetan ta'u hojii gaggeessan kaampaanii TMGO Mr. Dal Boyd himan. Ijaarsi marsaa jalqabaa fi lammaffaa piroojektii kanaas dolaara Ameerikaa miiliyoona 800 kan raawwatamu yoo ta'u akka lakkoofsa Awurooppaa hanga bara 2023 ni xumurama. Seenaa gaarii Itoophiyaa fi Keeniyaa qaban ni cimsa. Hanga ammaattis dargaggoosni naannichaa 40 ol ta'aniif carraan barnootaa kennameeraaf. Kontiraaktar Kenjee boolla qotuuf fudhates muuxannoo bara dheeraa qabas jedhan. Kaampaaniin Kenjeen muuxannoo waggaa 40 ol qaba. Boolla 300 ol qotuun anniisaa meeggaawaatti 890 ol maddisiisuu danda'eera. Muuxannoo kana waan qabuuf yeroo jedhametti ni xumura. Naannoo kanatti waliigalaan hurka lafa keessaarraa akka lakkoofsa Awurooppaa hanga bara 2026 anniisaa meeggaawaatti 520 maddisiisuuf hojjetamaa jiras jedhame. Hojiin ijaarsa piroojektii ji'otermaalaa Tulluu Mooyyee saayintistoota ji'otermaalii idila addunyaa biyyoota kanneen akka Ameerikaa, Aayislaandii fi Keeniyaa irratti hirmaachaa jiru. Hojiin boolla qotuus ifatti eegaleera. Kaampaaniin Kenjeen kontiraaktara boolla qotuuf fudhatee hojjetaa jirudha. Hojii gaggeessan kaampaanichaa Mr. Evans muuxannoo bara dheeraa qabaniin milkaa'ina piroojektichaaf kan hojjetan ta'uu himaniiru. Itoophiyaa fi Keeniyaa maaraatooniin beekaman gama anniisaa ji'otermaaliin akka beekamaniif ni hojjenna. Hariiroo obbolummaa Itoophiyaa fi Keeniyaa cimsuu irratti gumaacha guddaa qaba. Jiraattonni aanaa Itoosaa piroojektii eegalame kunuunsuun irraa fayyadamaa akka ta'uuf kan tumsan ta'uu himaniiru. Qabeenya keenna qabeenyi kun immoo horii asii ka'umsi asii qeerroon biyya kanaa. Qarreen biyya kanaa, jaarsi biyya kanaa, jaartiin biyya kanaa hirees horees akka argatu waan ta'uuf akka ijaasitti eegu eeganii nuun ga'u.